اوكي تقولي وي سي اباوت فاميلي بلانينج واي كارورا ماتيرا لالا ديس ليكتشر نوتيس بريبيرد فور تي في ات ستودنت ليت ستارت اور توداي توبكس ات ذا اند اوف ذيس سيشن كايوني كورسي كانا يرو كورسي كانا في تي ديفاين فاميلي بلانينج فاميلي بلانينج كاسا نيبرتا بنفيتي كارورا ماتي أكاسماس بيرر تو يوز فاميلي بلانينج كارورا ماتي كان أكم فايدة من وانتوتا نما دوركان and also procedure to provide family planning for new client ما ملا هاري هاب أكاتا كارورا ماتي تخنن إني براد demonstrate counseling in the family planning أديم سبورسا أكاتا تبورسان Identify different types of family planning. Gosota family planning jiran. Indication, mechanism of action, when to start, side effect of which types of family planning. Gosota hundafu. Enyuf kenama akkamit dalaga. Yom egalani side effect in samali tokoto korlal. Now let us start our introduction. Sensarati family planning jechun kuni mali hikansa. It is defined in different ways. Karale garagaratin hikama. In jalgaba, having a number of children you want when you want. Jolle hang lakoise jolle hanga barbadu kawachu yero barbadu ti. Kasi amiti sini hikama. Kabra spacing and the timing of birth. Yero altu. Fi e adan hanga isejetu. Murtaysun sunis family planning jama. Having the number of children based on couple beliefs, health and economic situation. Hala fayasar, hala dinagdi, akasumas, akata amantisar tunduine, jolly angabarbatu, avachu, genetis nihina. Making sure pregnancy occur only during the right time in the mother's life. Jireenya aadaa keessatti yeroo barbaadame qofa yeroo sirrii qofa ulfaawu jenneetiis ni hiina. According to Ethiopian Demographic Health Survey ragaa bara 2016 walii qabameen contraceptive prevalence rateen ammaan tana Ethiopiaa keessa jiru currently married women warreen bultii ijaaree jiru kan umriin isaanii amata 1549 jidduu jiran A prevalence rate contraception is a percentage of the jaha. Kana heisa submission modern method of yedamani, tokomo traditional method of yedam. Where sexually active tani unmarried tan percentage of the misadit for yedamani. Kana heisa percentage of the mission using modern method and the series using traditional method. Percentage of the mission karora. Mati keisa isa modernity fayyadamu percentage sadimo isa ada fayyadam mala ada the most commonly used contraceptive method for currently married women in Ethiopia is bayinan kani karori matida kham fayyadam in Ethiopia keisati injectable in percentage didami sadihi implant in percentage sadidi for sexually active and married women in warren In a rumin garu sexually active orientan, umritar guma is our rangeran. Most popular methadini, injectable vayedam, percentage of domishani, implanti percentage of kudataka vayedama, male condom and emergency contraceptive percentage of afuri. Rational for family planning. Family planning is a mali vi khenama. Sabamni, it is widely provided under four main reasons. Sabotu guda afuri vi khenama. Tokofani socio economic or demographic concern hala hawasi dinagdi yifanna khisa galchudan slow rate of population growth guddina ummata e akka suuta dimu godudaf for country development guddina biyatif plan to pregnancy ulfaf karora qabachu safe expense for medical care tajajira wallan satif basi basan
قصاچودافي هيلب انديفيديوال فاميلي اند كوميونيتي جلقا بنما انفا غرغارا اتشيمبو دماتيدا سمبو دا هواسا جلوبال ازرلارجي لوكو كوني وليد دبلامي كاب دنياتي سوشيو ايكونوميك كونسرني ارتدي يفنا خنودان قرار ماتي وني كنمو كنافي سببني لما فا هيلز كونسيدريشن دي مفاياتي decrease maternal mortality rate and child mortality rate dua haruli fi daimani katikei sudafi decrease malnutrition ankene nyata katikei su low birth weight jolle ukara la tul patini sani kilo ti kora katikei su fi prevent unwanted pregnancy ulfa malle hambi sudaf safe from illegal abortion ulfa basu sera maleda ra e nama bararet lubbu olcha prevent sexual transmitted infection lukubot salgunum tinte dabran itisa promote physical and psychological well being amafi samudan akadaga ganna magoda preserve family healthy and quality of life faya matida tv akasumas kulkulne jirenya eguda fi enisada fada sababni family planning kenani fi for human right argument mirgana madatif promote participation public activity oji hawasuma kaisati hermana dabalu dafi promote equality among family member bisin samati jidduti walqituma dagai sudafi promote educational attainment barno tanaka bakagayanifi sababne afrafa justice and equity reason sabab hakuma dafi walqituma da promote self autonomy freedom of choice walabuma filanoda dagai sudafi better to use family planning kana kan fayedamne wontoni na madoru kamale ene tokofa cultural and socio economic factor dimma hawasuma fi dinagde dadivi adar human status hali duwartota value of children getin jolle daf kabani fi belief and religious faith amantin wanna madoru kati wontoni berari tanke isato ko client and community mamilavi awasasan lack of awareness about modern contraceptive tajajile mati isa modern taif ankena hubanno qabachuda misconception about contraceptive akamale tubachuda mas kasadafa poor quality of family planning service provider ugeisota tajajile khana dihei surra يونيف هنكني كل كلنا جراتي كان كمفان ليميت النوليجي بيكونسا غيايو قباچو بادن نيجاتيف پرووايدر اتيتود الالچي نمتيچا اوغيسا سوني يو نيجاتيف ايتاي لو نمبر اوف تريند پرووايدر نمني وان كان لينجي يونيف همانتيك اتهي بيرر تو يوز فاميلي بلانينج سان غورغو دو سدين كانا تو پرووايد فاميلي بلانينج فور نيو كليانت procedure risakkan mamila haraya family planning ki kana ken udaf wonto to gurguddo shantu godama ni to kofa history taking ida sena rafudu physical examination corona physical corona kama taisu laboratory examination corona laboratory da making sure client is not pregnant mamili kesu ni ulfata udabu merkane ifachu initial fa counseling and the provision of contraceptive gorsite تجاجيلا سنكنو داري جلقب هستري رتي ونتوني اتقافاتو جلقب ايجي ساتي عمرين ماملا خيتي ميغا كتاتي پاريتي نمبر اوف ديليوري حنك نميسون دهيجرو لاست ديليوري يوم بودة يوم اكدلتي لاست ابورشين يو المون رابات اجرات يوم اكر رابات هستري اوف اكتوبيك پرغنانسي كانان دورا يو ولفا نورمال سايتي يترسي خيستي alationif ulfi khawma mutade breast feeding history armalu isu jirti motinjirtu sexual behavior is ikami self edamo partneri khoba jirti mo abba mana kabdi history of smoking sigara honi arsiti kana gafat history rati present and past medical condition wal kabate kubot ammati fi khanandur dabran yo kabate in case of sexual transmitted infection
dhukkuboota wal quunnamtii saalaatiin dabran HIV istaatasiin siiqame HIV ni qabdi moo qabdu? Pelvic infekshinii ni qabdi? Dhukkuboota pelvic area nama guban TB hoo ni qabdi? Pelvic surgery godhamtee kanaan dura? Hypertension hoo ni qabdi? Hypertension jechuun blood pressure 140 fi ol qotuudha. DM hoo dhukkuba sukkaaraa ni qabdi? Migraine headache dhukkubbii mataa. Viral hepatitis dhukkuba tiruudhaa kan vaayirasiidhaan dhufu. Gallbladder disease dhukkuba keeshaa dhoituudha hoo ni qabdi? Inni biraa medication the client is taking. Maal fudhachaa ture maamilli kee kuni dawaa akkam fudhate? Antiretroviral drugs dawaalee vaayirasiidhaa fudhachuu jira namni kun. Rifampisiin dawaa TB dhaa fudhachuu jira. Antibiotics yoo fudhatte yoo akkam fudhachuu jirti? Antidepressants dawaalee fara depressionii anxiolytics ta'an. Anticonvulsants dawaalee gaggabaa. Dawaalee kan inni gaafatanii fi contraceptionidhaan wajjin kan hin kennamne jira. Inni biraa family history seenaa maatiidha. Kaansariidhaan wal qabatee cardiovascular disease yoo dhukkuba onneedhaan wal qaba. Maatiin isaanii family history cerebrovascular accident dhukkuba istirookii dhiini sammuu faca'uu ni qabdi maatiinsa. History isiitis ni gaafanna. Kan biraa in case of physical examination keessatti physical examination qaama yeroo guutu jalqaba vital signs ilaalta. Hypertension yoo qabaatte asitti rule out ta'a. Obesity gabbina garmaleedha ni qaba. Maamilli kee kun gabbina ni qaba. Height and weight isaa ilaalta. Pelvic examination pelvic area ni qoratta. To rule out pregnancy ulfaa ni qabdi moo qabdu adda baasuudhaaf malli tokko pelvic examinationidha. Inzos amenorrheic for more than 6 weeks. Warreen torban jaha oliif turiin ittiin dhufinii fi before the use of intrauterine contraceptive device meeshaa kana kennuufiin dura pelvic examinationiin barbaachisaadha. Yoo pelvic area infection yoo qabaate IUCD hin kennamu. Inni biraa laboratory examination qorannaa laboratooriiti. Only when indicated yoo barbaachise qofa hemoglobin ilaalta. Hemoglobin to rule out anemia ni qabdi moo qabdu hir'ina dhiigaa. Screening for sexual transmitted infection adda baasuudhaaf laboratoorii ilaalta including HIV illee dabalatee. HCG human chorionic gonadotropin kun hormoonii fincaan keessatti mul'atu yooniif ulfa qabaatte HCG adda baasa. Inni itti aanu kaawunsiliingi jechuun gorsuudha. It is a two-way communication waliin dubbii karaa lama two-way communicationidha. In which one helping another kan tokko tokko gargaaru. To reach an informed choice or decision and take action. Murteerra akka ga'uuf namni kuni murteerra akka ga'uuf waan dhibee dabaaftee fi akka hojiin kontiraaseptivii kana akka inni fudhatuuf waliin dubbiin nama lama waliin dubbatu kanaatu kaawunsiliingi jaamu gorsuu jaamu. Minimum standard for counselor namni nama gorsu kuni kaawunsilara jaama. Kaawunsilarri kuni namni tokko nama gorsuudhaaf ulaagaa jira. Ulaagaan isaa wantoonni yoo xiqqaate kaawunsilarri tokko guutuu qabu jalqaba always introduce yourself of ibsuu qaba jalqaba maqaasaa. Inni biraa address client by name maqaadhaan yaamuu qaba maamila isaa. Before physical examination osoo qaama isaan qorannoo eegaluudhaan dura explain what you intend to do maal godhuuf akka deemu itti himuu qaba. Have another person present during sensitive physical examination yeroo bakka sensitive area taate qorachuudhaan deemu namni biraa bira jiraachuu qaba akka waan biraan talayneef. Inni biraa ensure privacy namtichaa namni hundi akka lallaallee bakka suni bakka dahannaa qabdu ta'uu qabdi. Take client wish into consideration fedhinna maamilaa sanii xiyyeeffannaa keessa galchuu qaba. Factor affecting family planning counseling yeroo gorsan kana wantoonni miidhuu danda'an maali? Wantoonni gorsa kee kana sadarkaa balleessuu danda'an waa sadii jira. Inni tokkoffaadha service provider factor. Namtichi karoora kana kennu kuni dhiheessaan tajaajilaa kun miidhuu danda'a kaawunsiliingii kana. Akkamitti knowledge, attitude, skill and behavior of provider
ee beekumsi ilaalchii fi dandeettiin fi amalli namticha karoora kana dhiheessu akka maamilirraan fudhanneef sababa ta'uu danda'a. Ka biraa kiliyaanti faaktar maamila keessan. Maamilli kee abilitii tu choosu meetad yoonii fi dandeettii filannoo ati dhiheessituu keessaa filachuu dadhabee tiraast oon piroovaayidar namtichuma tajaajila kana dhiheessuuf kan amanuu yoo baate riprodaktiiv goolii isaa galmii ijoollee hanga inni ta'uu barbaadu yoo kan guutamin taate. Inni biraa pirogiraamaatik faaktara sagantaa wal qabatu. Kuni sagantaadha yeroo jennu availability of different method. Malli hedduu yoo jiraachuu baate malli maamilli sun barbaadu yoo jiraachuu baate maamilli akkan fudhanneef sababa ta'uu danda'a. Kaawunsiliing environment bakki namatti gorsitu suni naannoon sun naannoo akkamii. Social cultural need hawaasummaa fi aadaan bakka sanii wanti isin barbaadu akkamii. Wantoonni kun faaktara affecting family planning kaawunsiliing dha. Nama gorsuudhaaf isteeppii jira. Beejik isteeppiin kaawunsiliingii jira. Mala lamaa jira. Reediidhaa fi geezar jaaniini. Reedii aprochiin mala kana fayyadamtee akkaataa itti nama gorsan. Reedaa jechuun kuni gabaa jedha. It is a process that enable one organize counseling session. Akkaataa itti nama gorsitu hawalisii qabu inni kun reediin kun. Reediin kun yoo adda baafne arri raapport biildingiidha. Exploreeshiniidha. Diin decision makingiidha. In implementing decision. Tokko tokko laallaa akkamitti raapportii humnaa, akkamitti explore goonaa, maal decision goonaa, implement akkamitti goonaa. Raapportii biildingii jechuun jalqabaa namtichi yeroo si dhufu greet the client. Salaamtaa gaafachuu qabda. Nagaa gaafata. Make introduction of ibsitaa fi ensure confidentiality. Confidentiality jechuun privacy of information jechuudha. Odeeffannoon ati natti himtu kun nama biraatti qaama sadaffaatti hin dabaru jettee itti himta. Help the client to relax and feel comfortable. Maamilli kee kun akka itti toltu, akka inni tasgabbaa'ee taa'u gargaaruu qabda. Inform the need to talk about sensitive matter. Wantoota nama si'eessan haasa'u gadi himtullee itti himta. Wanni hangi kun raapport biildingii jedhama. CV inni wal bartan jechuudha. Kana booda in exploreeshiniidha. Maal qorachuu deemta? Maal barbaaduu deemta? Explore the client need. Fedhinnaasaa waan inni barbaadu. Riskii jireenyasaa keessatti irra dhufu jirtu. Sexual life isaa akkami jireenyi hariiroon walquunnamtii saalaatii wajji qabu. Social context haala naannawa saniitti akkami? Assess the family planning experience or knowledge. Beekumsa kanaan dura qabu, muuxannoo kanaan dura qabu yoo jiraate. And provide information akkasumas odeeffannoo kennuudhaa fi introduce subject of family planning asirraa eegaltagaa waa'ee karoora maatiidha ibsuu fi asirraa eegaltaa explain available method maloota jiru hadiratan ni jiraa haliqimsan ni jiraa hunda jettee itti himta maloota jiru asirraatti ibsuu eegalta. Deen decision making murteessu identify what decision the client need to make. Murtii akka murteeffachuu barbaada maamilli kee kun adda baafachuu qabda. Help the client with benefits, effects and consequences. Maamila kee kana ni gargaarta. Bu'aa isaatii fi rakkoo inni kun irra fiduu fi akkaataa inni kun godhuu danda'u sanillee akka inni wal bira qabee akka inni madaalu taasifta. Mention the option for each decision. Murtee hundaaf mala jiru itti himu. Confirm the decision is made by the client. Garuu decisionii kana akka murtee kana murteessitu maamilli kee kun akka murteeffatu taasifta malee ati murteessituuf. In implementing decisionidha. Murtee inni murteeffate san hojiirra oolchu. Murteessa yeroo hojiirra oolchuu deemtu make a specific plan for carry out the decision. Murteessanii hojiitti jijjiiruudhaaf karoora baafataa. Provide the skill that client need to use method. Malli inni filate sun yookaan ofii fayyadamu taate ni barsiifta. Beekumsa hanga inni mala sanitti hin fayyadamu. Identify barrier for implementing decision. Murtee kana hojiirra oolchuudhaaf wantoota gufuu ta'uu danda'an adda baafatteeti. Adda baaftee help client overcome akka inni waan gufuu ta'e san bira dabruu danda'u gargaarta.
make plan for follow up deebi'ee guyyaa inni ofirra dhufu itti himta. Kana goonaan red eye approach fixee jirtaa jechuudha. Geezer method of counseling malli gorsaa malli ittiin nama gorsan inni lammaffaadha geezeridha. Geezer jechuun kunis gabaa jedha. Jiin greet your client warmly and friendly. Maamila keessanii yeroo inni dhufe lafa haatee fi salaamtaa gaafachuu qabdu. Salaamtaa hoowwituu fi ta'akka saahiba adda duree. And ask the client what she now about. All about contraception. Karoora maatii kanaan wal qabatee maal isiin beekti? Waan isiin beektu hunda gaafachuu. Egaa waan isiin beektu gaafattee booda tell the client all about available contraception. Maloota jiru hunda itti himta. Effectiveness isaa hanga inni bu'aa buusu, advantage bu'aasaa, disadvantage isaa rakkoo inni qabu, how to use akkamitti akkatti fayyadaman, STI prevention dhukkuba walquunnamtiisaa alaatiin dabruun itti isaa moo ittisu. Side effect isaa maalii rakkoon inni qabu when to return yoo mala kana fayyadamte guyyaan itti deebitu guyyaa kana jettee itti himta. Echiin help the client to choose contraception maloota itti himte kana hunda keessaa akka inni filatu ni gargaarta. In explain the client about choosing contraception mala isin filatte san keessaa kan isin filatte san sirriitti itti himta. Kana booda arriini return visit remained. Guyyaa deebi'u guyyaa beellamaaf deebitu itti himta. Yookaan immoo arriin rifariidha. Malli isiin filatte sun yoo kasi biraan jirre taatee rifar goota bakka malli sun jirutti. Steppiin kaawunsiliingiidhaa hanga kana malli kun lamaan maaliin wal fakkaata? Similaariti in geetherin reedii malli kun lamaan reediidhaaf raapoortii biwuliingii yoo jenne geezeriidhaaf greet and askiidha. Salaamtaa gaafachuudhaa fi isii gaafachuu. Explorationiin ask and tell gatti yeroo qorattu wanni isin waa gaafatteet itti himta. Decision making yeroo murtee murteessitu tell and help and explain itti himteeti isii gargaarte. San booda bal'inaan keessaa explain gootaaf. Implementing decision yeroo murteessan hojiirra oolchitu geezerii irratti immoo help explain. Return date and referral karaa kanaan wal fakkaata jechuun mallachuutu.